Maal fooltee maarree baanan takkaasi irratti of jirtan siin jaa. San fuudhee kana jaartii jabootanii. Jaartii isi maal ta'a? Aboo kan bisan irraa galla. Maal irraa dhabde? Aboo na galla. Asuma galla bisan juu. Maal irraa dhabde? Ati khadala la kana Maal irraa dhabde? nama la kana gotu la kira. Aboo la ta asuma maal ta tu. Maal irraa dhabde naayi? Isi dagat. Naan irraa dhabde naayi. Aboo sunu deetu intali bawa dagatti shan intali. Ajaa'iba. Eessa dhabde? Ayyoo onni akkasitti galgaloo. Michiyo ni nyara kabatu sana kabatu ga. Khalas ka operate. La tumi kha. Mal baate safayo namni si tubbate jiru Allah billahi. Ajaa'iba qabda. Ayye naga lagi sana. La tumi kha. Naga lagi sana. La tumi maali si. Awo naga lagi sana. Ayya mal baate. Aboo sunu si. Khanaan dhoytu ati khanaan. La tumi kha. Khanaan. Tuna arkan ka akka galgalu isi roorisa galgalu cafaqa michiyo gara qabdu gara. Aboo rambo. Rambo. Kono arran dana da si wal fama. Furadu de maru ndele te ngala. Kono ga onde si kabisa kabatu kha. Kabatu kha. Kamisana kha. Kabatu njeba. Ayye kamisana. Ayye kabatu. Kabatu kabisa mali sigati samti. Hai. Aboo kamisa aboo mara ke kamu madala kara wotu tu karati. Ajaa'iba. Onne si kabisa kabatu. Rambo tindebo. Amma mbode amma tindebo kala. Michiyo te ngela chiste ba. Aboo tindebo. Aboo uchu la rabab te bar. Rabas. Illa chiste ba. Ayye amma mbode tindebo. Nama dabdese. Aboo aslu. Nama dabdese. Aslu sibi. Aboo andali tu na jezin. Aslu datu mare na jezin. Sara dabbe. Waan si muddi le dam ma gattai. Gattai guti bitatte tendati mata kai sin beeni. Waan namni. Sara dabbe. Apa ye takka takka ni. Maali badini si. Aboo takka takka ni ma kara la bisala. Dhala meeqa irratti of jirta? Ajma. Dhala meeqa irratti of jirta? Deebitee. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota hordoftoota keenya. Salaaminna keenya kan jaalalaa kan lollee irraa burqe lagaa gaarreen qaxxaamuree bakka jirtanitti isin dhaqqabu isiniin jenna. Har'a guyyaa har'aan tanaa kunoo mana liinaa jirra. Akkuma agartan Abdallaan ka daddabame kanaa jechuudha. Abdallaan Fooziyaa liinaa gubbanni fuudhe. Deebii alatti illee maas tabiraati illee ni eegale. Haasawa isaa quba qabdan. Akkuma agartan obboleettii liinaati jechuudha isiin tuni. Bakka biraarraa dhuftee amma Abdallaan bakka biraarraa dhufu jira. Isiin ma dhokoiseetiin jechuudha duubattiin dhokoisaa. Isin na wajjin hordofaan isiniin jira. Akkasuma salaamata gaafadhooti. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota fi daawwattoota keenya. Wallahi obboleettii xiyyaa hedduu takka itti roorrise. Waan irraa kana godheef gaafa aanaa fi isaatu wal faamaa irraan tana nama biraa dhabuudhaaf itti roorrise jechuudha. Garuu har'a wallahi naaf isaa wal faama. Anumaaf haadhu. Agarteemi waanuma hai yoonii fi jaartii kophatti harkatanii namarraa kophaa baasanii nama isiirraa kophaa baasee jechuudha. Fira isii hundarraa kophaa baasee mucayyoo roorrisu jira jechuudha. Ani irraa fagoon jiraan quban qabu. Oduu tana ammaan tana deemtuun naa dhufte jechuudha. Akkasittiin isii iyyaafadhee itti dhufe bikka manallee qayyaratan jechuudha. Manallee jijjiirratanii itti roorrisu jira. Kanaafuu anaaf isaan wal fa'a. Ajaa'iba. Arra jechuudha. Akkasittiin iyyaafadhee mana isaa wallaaluurraa jechuudha. Kunoo mucaa kana ollaa keenya gala. Akkasitti isa qabadhee mana isaatu beekaatti dhufe jechuudha. Arraan tana garuu waan irraa michiyyoo tana akkanatti itti roorriseef anta dhalaatu anaaf isaan wal fa'a. Kadhiiraan irraa fagaatus anaa jira obboleettii tiyya. Hai nama biraa dhabuurraa ajaa'iba. Ati imma dhageeffadhu siifin himaati. Dhageessaa miti. Amma dhufagee dalagaa irraa sa'aatana gala jaanii gizee inni dhufe ana jalattiin dhokadha. Dhageessaa miti. Hin dhugatiin. Haanaa ol seenuu qofa. Anaaf isaatu wal fa'a. Gizee inni dhufe qabaatiin si jabeessa isa. Qabaatiin lafa si jabeessa isa. Hai maalirraa jechuudha kan nama tuffachuun kun. Baru khiyyaanni baada boomee wayii. Ajaa'iba. Eenyu isaa ulaa daddaa? Eenyu Ati sagaleen dhufu jirti fakkaatti. Namni dhufee daddee naafi isaa. Ati isaa sittiin qabaa jirti. Ati asuma turee deemaa sun. Seena. Maali? Salaam. Hostoo haa maalaka. Barjaa nani? Jijjiira maalaka. Fayyuma. Nagaalee siin gaafa dhuguu Maal? Maal jechuudha? Ajaa'iba muhadiiba. Ati kaatuu badii deemee beekame ganda guutummaa sii mata. Eenyu reetin? Arraa naaf isii wal faama.
Anaaf si Michiyyoo teenya. obboleettiin isaa fiddeetu. Michiyyoo teenya. Qoy. Eessarra dhaabbattee jira kana itti roorrisu. Litmaa biraa bane litmaa biraa bane. Eessarra dhaabbattee itti roorrisuu dandeesse. Dhaabbu. Eessarra dhaabbattee itti roorrisuu dandeesse. Aslu isaa fiddeeseeti. Eessarra dhaabbattee. Litmaa biraa bane jechuudha. Eessarra dhaabbattee. Akkami biraa? Haa biraa bane. Eessarra dhaabbattee. Eessarra dhaabbattee. Haa suuta nagaa fudhu haa waluun garree. Eessarra dhaabbattee obboleettii Dhaabbu isa kana ni beektaa? Eh. Liinaa gubbatti fooziyaa tan jaam fuudhe taakka jiru. Sanbooda irraan gabbeeti ala kanatti namni suuraa qaama qullaa waliin irraa sawwanii. Lakkii akbaara kan dhageetti oduu kan dhageetti. Ati oomaan deemtee isaa fidee harkaan dhagaa. Kan fadee dhufu. Aboo aslu si fide gaasitan. Obboleettiin isaa si fide haamate beeka. Gaddaa sisii garaa qabdu garaa keessa dhiitu haati jaan. Karaa siitti mee waan ta'u. Ammas deebitee galgala rabbii rabbiyyoo garaa qabdu ni tumta jaan. Aboo kanaaf naga lakkisa karaa. Eessarra dhaabbatteeti. Awara bumaan. Ragaa dhiiraa harka butee ga'a. Eessarra dhaabbattee. Aslu si fide aslu. Ajaa'iba! Eessarra dhaabbattee. Ayyoo onnee akkasitti galgaluu michiyyoo dhanyarra qabatu sanna qabaa dhuga. Khalaas kaa obboleettii. Natu meeqa? Maal taate isa faayoo namni si dubbatan jiru allaafi. Ajaa'iba qabdi. Ayyee naga lakkisa. Natu meeqa? Naga lakkisa. Natu mi maaliif? Awwa naga lakkisa. Ayyaa maal taate? Aboo aslu si fide. Kanaan dhoytu ati kanaan. Natu meeqa? Kanaan isa. Tun harkaan akka galgaluu isiif roorrisaa galgaluu cafaqaa gudd michiyyoo garaa qabdu garaa qabdu. Kuno arraan danaa naafsii wal faama. Fudhadhu deemaruu hin dalatee isa gala. Kuno gaawwanne isi qabdu san qabaadhu haa. Qamisana Qabaadhu haa. qamisana gala. Qabaadhu hin jeeban. Ayyee qamisana Ajee qabaadhu. Qabaadhu qabisa maalis gaddi isaamti. Hayi. aboo qamisa aboo dinarraa dorge qamisa dalala kana mootii kanatti Ajaa'iba. Onne isi qabdu san qabaadhu. arraan booda ittiin deemu. Ammaan booda ammaan Ittiin booda. deemu kala. Michiyyoo ta'e geellachiistee bara. Aboo ittiin deemu. Aboo huccuu irraa baaftee bara. Irraa baas. Illachiistee bara. Ayyee ammaan booda ittiin Nama deemu. dhabdee Aboo aslu Nama dhabdee see. aslu si fide. Aboo an dalitu na ajjeesin. Aslu dalitu mana na ajjeesin. Eessarra dhaabbatte. Waan isin mudhii eegaa gattaa'e guutii bitattee dhufte intalti mataa keessa beeyniti waan namni Eessarra dhaabbatte. dhaabbayyee takka takkaan Maali itti badiin isii? aboo takka takkaan maal karaa laaffisana. Dhala meeqa irratti oofu jirta? Aslu Dhala meeqa irratti oofu jirta? Deebitee maarree foozii maarree baanan takka irratti oofu jirta siin jaa. san fuudhee kana jaartii jaboojani. Jaartitiyya. Isiin maal ta'a? Aboo qamisa narraa gallagala. Maalirraa dhabde? Aboo nagalatti. Aslu nagalatti singa. Inju. Maalirraa dhabde? Ati khadalaa akkana Aboo gochuun nagalatti. Maalirraa dhabde? nama lalaa akkana gochuun Nama natti aboo lafa taasisuu maal taatu waan irraa dhabde naayi. Dhiisi dagat. Naan irraa dhabde naayi. aboo aslu deetu intalli kun duraanuu mun jiru aslu maal taati. Ajaa'iba! Michiyyoo teenya kophatti argattee namarraa kophaa baastee aalii isiirraa aboo kophaa aslu baastee. obboleettiin liinaa duraanuu mun jiru mamaa fiddan. Mujirima. Boo nama narrabsi. Xiqqoo raabsi. Aboo kanas narraa Nama raabsi. ajjeesu. Laa. Ayyee dhaabba furuuna fudhachiisa. Aboo aslu takka takka hin haasoo ana dhiisi hinga. Maal haasa'iif qaree wal. Waan isiin Qamisa nagalakkisi qallu. Gadi hin dhiiftu. amma dhageeffadhu. Ani barsiif raawus Obboleessa dhagee fiddee jinni fiddee dhageeffadhu. Sanuu kaameera achi haala kiyya haala waan ni dalagula. Obboleessa kiyya Aboo dhageeffadhu. kaaniin ta'e bartanii. Amma dhageeffadhu. Siin dhagaa. Dhalaallee annatufachuu dandeessu. Ayyeen ta dhalaa sirraa baasan. Ayyee na dhageeffadhu. Ayyee. Na dhageeffadhu. Maal jedhu? Takka lama sadii jetteeti waan irraa michiyyootan akkana itti roorrisuu dandeesse. Waan irraa dhalaa isii mana dhiistee garaa gootee harkaa qabdi garaa qabdi. Irratti deemtee dhala sharafshartuuf tana takka takkatti lafa naa haa hubannan aanaa fi sii wal faana. Dhugaa. Kilmaadatu. Dhugaadhatu. Mana kiyya keessatti dhaabatu waliin faamu. Sii jecha mana kiyya keessatti. Mana. Wallaahi wal faamnaan akka biraa laala. Aboo aslu obboleettii. Oomaan kutteeti maa fiddaa silu intala tana. Sii jechaan kafaladhee. Ati barnuu ruurriftee akka malee. Aslu obboleettii linaa duraanuu mujirima. Obboleettii linaa Abuu duraanuu. giri manaan jeen. Naarrabsi jirta. Aboo siin hin jenne kana. Naarrabsi. Aboo nu dhaawaa Kabajaa fedha. godhe. Si haarabaan dhiisi. Hai. Anuma mujirima. Mujirima. Ayi dubartiidhaa mi? Awwa dubartii siin irraa kabajaa godhu jiin kaasa. Mujirani firoomna bara firoomna sani. Furaawuna intalti baddu duraanuuti. Aboo aslu. Maal jettu Aboo gattaayi. Maal jechuu keeti? Awwa halaas bad. Kan goota kan Uleetti kan aslu. Naarrabsi jira. Maal jechuu isaati? Aboo kun gattaa'e. Aslu uleetti kan inni maal taati? Ittiin kan nama. Uleetta kan yaa intalti dura akkasa nafa ta'iti. Akkasa nafa ta'iti uleetta. Akkatti haasa'u. Amma gattaa ittiin achi. Inni Akka lama sadii jiiti.
waan irraa Sun fiidiyoo- irratti sharaashartuuf Sun- dhala tan- isii garaa gootee harkatti isii harkaa qabdu isii garaa qabdu Hayyee sitti- irra deemtee sittiin himaa madaala. lafta akka lama jira Asluu mataa mana nyaachisa. akkana ka ati kan nyaatan sani takka lama jira lama naa obboleessa wayyaa Hayyee lafa sittiin hima. Laakaa nustuu bar nustuu bar. nama dhabuun daldala irra nama dhabuun isii miskiintitti Dhaabbu siif hima. Hayi, Dhaabbu siif hima. Viidiyoon irraa waraabesan anaa miti halata waraabe viidiyoo fi jinni isin Footoshooppiidha. aanarraa dhugaadha Abaayoo maal taasisu? aanarraa dhugaadha obboleessa wayyaa viidiyoo fi jinni Aslu si sobee mana kana deeme obboleettiilee wajjin beekaa obboleettiilee isii eessaa dhufte? amma naafii mi jabara obboleessa Siifini wayyaa biyyatti dheeraseen Eessaa dhufte? naafii mi karaa badeen dhufte si jecha loonii kabalee dhufe uumaan irraa ka'ee Uumaan irraa? Anaa itti loonii kabalee dhufte? si jecha bara obboleettii biyyaa haadhaa fi abbaa tokko waliin nu dhalee bara Way, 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 eessarra way, itti dhaabbattee hidhamnee itti tumamnee barbooti Way, way. eessarra Leenci arrasi dhaabbattee dhufee obboleessa kiyya har'aa naaf isaa wal faame askara taatus akkasitti itti amee akkasii irra deemsita laata Askara? askara huutiin gara laa jaartii maallaqa takka maallaqa buuteessa dhibba takka suudiitti Fooziyaan mana kannina buuteessa dhibba takka Fooyiziyaan moo jaartii fooyiziyaan maal jechaan dhabe? amma laa Isin hundaan bakka nyaafii Fooziyaa? obboleessa kiyya dubbiidhatti dheeressin naafiin lafa naa Dubbisi dheeressuun jennaan. yalla Akalaas mana kana Gattaa egaa Eessa taasifati mana qabdi intalata duratti intalata sajjeefti deemta. askan gooti Aslu mee dhalli maal dhooytu wallaahi. akka dhiiraan godhattee maa maa Naafa Aslu deetu mee haala dhooytu wallaahi. bu'aa amma dubbiin godhin itti waan Suuta, suuta, hojjetan Aslu mee deetu haala Aslu dhooytu. dhooytu. Muka fuutee mee haala dhooytu wallaahi. haasiloitu akka dhiiraa maa godhatte gattaa eekare Gattaa'ee gatiin ta'a. gattaa egaa hogguu namni gattaa Aslu siin gad. jedhu. naafin Eegarra hayi edaan nama dhabuun intala dhalaa mana keessatti Aboo maammoo itti dhalaa deemu. jechuun Faayoo maammoo. dhagee naa siimaa Faayoo- wallaan dhalaa jechuun obboleettiiteeti jaartiiteeti Wallahi irra yoomillee natti Akkamitti ablee kanneen bitarraa ishiitti ablee kan naawu. akkamitti intala dhalaatii jira kana dhoorisan nama garaa qabu kamii garaa isa dhahuu yaadan Aboo ani aboo eenyu kana siin Amma jedhu lafa- kiyyaa kana akkana jaami. amma aandageetiin namni Hoo kiyyaan ani jiran ati nama Nama dhagaa afurii irraa hin dhagee baleessa Nama afurii eenyu Nama kasiif afurii irraa hin dhagee. mukana raachuu qaba. ija kana keessaan isa keessaan Aboo mukana raachuu qaba. Eenyu biyya asuma. wata ilaamaatti itti roorrisu jirtu mana keessatti Aboo eenyu kaadha kaadha yoo kun. mudhiin sukuta amma Muddiin amma kututti Naafin ta'uu obboleettiin lama dura oolu askaraan fiddee siraan neeyti amma fiddee mana kana mees karaan askaraan si fiddee mees duraan neeyti. Namni natti nama lallaafatu sitti fakkaatee Iddoo tuuleen dhagee laal garta ulee dhibba takkaaniin akkasitti irra deemsisa laa dhibba takkaan Booti. haawuyyaa si goosisa duraan akka maallaqa nati askaraan fiddee neeyti. Dhageeffamu dhageeffamu. Xiyyaa maallaqa qabdi xiyyaa. Maallaqaan waan bitaa qabatte booti kiyyaa kana hoo. Aboo jiru. Eegigaa. if kabaja Hayi if kabaja dagan geessaa isaan. amma lafa naa kaayee boo Aboo jiru naafate wal faana turu. amma lafa naa kaayee Amma maaliif wanni miiciyyoo teenya irratti dhalaa irratti ooftuuf takka wanni badii takka malee miiciyyoo garaa qabdu isii harkaa qabdu garaa keessa dhiituu yaadduuf maal jechuudha takka lama Gabbaasetti biraa faati hojii rafaa hubariinu alatti. Nama bira dabree. Dibba akkana jechaa naaniif Aboo ture aslu amma booda. Awwa kan akka garaa keessa na kan. Aboo aslu. naaniif ture Aslu mee daytu amma dara daytu aslu walla. ummata taane isa Aboo nama aslu mee ara daytu daytu mee. Aslu mee ara Nama daytu. Achichi achichi. Achi. akka leencaatti miiciyyoo halkan guutuu itti bobboroodaa oolu Hojji sikinyi. isarra Dhagaye amma ani dhagaye. hayyee ala kulliyaan amma Nini ma waan askara telefoon akka dhiboo Telefoon fidini gadda. Telefoon fidin kaaslu telefoon askara fitti eenyu isif. Eenyu isif. Aboo dis kaaslu. Aboo kanas manuma kana. Qotto isa. Aboo aslu bisi kaaratti qabdi baa kanas mana kana raa. ammaan tan akkasirra akka haawuyyaatti sirra deemanis godha Eenyu